الله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ارجم ربي وانجو وانشن ايون الرافضة خبرتين ملي برسيسيتي دلبو تقفى اتق المهارم تكون أعبد الناس. اتق المهارم تكون أعبد الناس. أبو حرام في الرائق نما أبار ربي قبرو نما أكا ربي قبرو تاتا ربي قبرو في أكا ربي قبرو ندى. اتق المهارم تكون أعبد الناس. أبو حرام قرتي قدو حرام في الرائق نما أكا ربي قبرو تاتا. نما يجون نما قرتي أكا ربي قبرو حرام الرافقات تكون عبد الناس. فيا من تريد أن تكون عابدا اتق المهارم. يا نما قرتي أكا ربي قبرو فيت قبل ربي خلقان أمني تو فيت حرام الرافقات لتكون عابد الناس. نما أكا ربي قبرو يوتو برباد مالف دنياتيس آخرتيس ملكاو داف حرام الرافقاتو والربين فين دلقو دبو والرسول صلوات ربي السلام عليه الرانغور كرا دوركمو وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ونكون شريان دوركته ونكون حرام جنان دابچو الرا مال قبدي من الراديسين انتات تنيومان قبدون انتات. إذن وليس عابد الناس نمني أكا ربي قبر نما قرتي يكسر الصلاة صلاة الدميسون صلاة الدميسون صومنا الدميسون حجي الدولقون عمرة الدميسون الأمر بالمعروف غارين قرتي لما يجني أم تورا نما دوركون نما برسيسون ربي يجنا ما جالتي ربي يجنا ما جبون الولاء والبراء الحب في الله والبغض في الله. كنت شفتي عابد أتقرتي قبيت وربي قبر ملي عبد الناس سنقوت هجو نمني لغوان قرتي ني صلاة قبه قرتي بديلا كتا صلاة دمني قباني والا كنا سلفي درا صلاة قباني قرتي هم تيود ليني مالتون إفي تبچو جرمو أنيو سبو جرم لبوتنيو سبو جرمو أنيو جرم أسي سلفي درا صلاة قبه دبراو جيو کرتے ولله کمی افان کایتے أنيو سبو جرم مومن لبوسات تبچو جرم قبه حرام یو خگرتے خد لبوتاتے لبوسات تبتائے چو نمنی انی میرو تک کنجرتو نمني إني قد دوتك كنجرت لبوسا ميرو جرا ركوف الرجيش جرا. إذا إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. سلاني قرتيبو همتو في منكر قرتي زنا خنا شوف الراس دوركت سلاني تبدير رايوس دوركنا سلاني خيسان صلاة خم بيخات لن سلاني خيسان صلاة خمي صلاة رسول جيسان صلاة جرتا صلوات ربي السلام عليه صلوا كما رأيتموني أصلي. إذن سلاني خي يوم تورا سندوركين سلاني خي حرام نياچو رايو سندوركين سلاني خي نما ميدور را نما زلمو رايو سندوركين مالي رياتي تناف اتق المهارم تكون أعبد الناس. حرام الراقافني أتفكيزي فقاتي وقال نما ربي قبروتات أرمني خي ذكري ملين بيخو قرآن قارو ملين بيخو خيري نما يادو ملين بيخو. إذن ربي سبحانه وتعالى ويتزنا ردبة ولا تقربوا الزنا جي زنا دلقنا زنا قرتي تندياتنا جي أسباب الزنا ربي القرآن خيست زنا ويقرتي نقولنا ويجي تندياتنا ومجي وقولي وان قبضو جا شاي بابا إيه سافي دا فلسفي. Malaa sii galee abbaa yookaan soomanuu yookaan fuudhuu. Wanni ati harkarra kaayyattee ganda keessaa badiin ati dalaydu, hamtuun ati dalaydu suma miiti. Walaakin warri gartee maasiyaa tana dirree baasu Rabbi sodaadhu immoo. Maasiyaa gaafa ati dirree baaftee diliin tun akka Rabbi siin araaramne qofa beeka. Kullu ummatii mu'aafin jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Rabbiin ummata kiyya cufa ni dhiisaaf. Warra dilii dirree baase malee. Warra dilii dirree baasee gartee harkarra kaayatee deemaan. Kun warra maarree jee gartee. الثاني وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. تنمدا waan Rabbi sii kanne gammadi abbaa. Warda bimaa qasama Allahu laka. Atiifu riskii odoo ati duniyaarran dhufin riskiin tee katabamtee garaa haadha teetii keessa sii qophooytee jirti odoo ati duniyaa gadi hin dhufin. Warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Xiqqoo Rabbi sii kanne gammadi boo takun agna annaas, nama dureessa namaa taata. Dureessa jechuun fooqii qabaachuu fi makiinaa adda addaa V8 deemuudha. Al-ghinaa ghina nafsu. Tujjaarummaan tujjaarummaa qalbiiti abbaa. An fariira Rabbiin si buuse. Warda bimaa qasama Allahu laka. Jaaladhu waan Rabbi sii gartee murteessee sii qoode. Biyya tana ama shan si kaa'uu sii katabee jaaladhuu sii ta'e. Odoo kamittiin as taa'eetu mataan si qincawee ganda maraataa sin geessin booda. Rakkoon sirra dhufti. Stressiin daaraa hin godhin, stress sukkara si fida. Idan waan jee Rabbiin nahnu qasamnaa baynahum ma'iishatahum. Jiruu isaanii bar nuu gartee jidduu isaanii gartee nuu qoodee ahum yaqsimuuna rahmata rabbi kan jenne Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin maarree godhe biyya warra maarree araba akkasitti kannee isaanummaan isaa akka bare nuti beelattuu jirra maal salaannaa. Kitaaba warra keenyaati shakkii takka malee. Yaa his deeds yaa Rabbi ka warra sanii kennite nutis nu kanni qacoollo si gabbarraa humaa tana humaa ati numa kanni ni agarta wajjin. Yoo gartee ati waan san dhugaa sirraa beeke Rabbi siif kenna. Yookaan immoo si alaaktii sitti hin kennu. Usii taa'ii fatara keenya adduudha. Idan maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Hadiisa ajaa'ibaa. إن الله قسم بينكم أرزاقكم. نعم إن الله قسم بينكم أخلاقكم. ربي لسيجتو أبيات إسان قودي جر. نما يو أخلاق أدى سبحان الله دبي أخلاقات عجائب أبر. إن الله قسم بينكم أخلاقكم. ربي لسيجتو أبيات أدى نما يو فوق قودي. خان دفيارا خان نيوبسا خان سخيار ريفو مال جيو وخيار سنة جايبا قباو ناف دي ما بره. Siif hin deemu obboleessu hin cinqamin. Hedduu sin rakkatin. Firraa bira kuti waan namni jee bira kuti. Ooduma hedduu ifumaa gaastirik fiddee sukkaraan na dhufe reejaa kiyya na kaase maaltu siin gahe. Inna Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arzaaqakum. Akkuma rizqii teessan isin gidduu qoodetti xabiyaa teessan qoode. وإن الله سبحانه وتعالى يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. ربي نمو دنيا نما جالته في خنجالا نفس نخن. كنور ما نغرتوت. والرجالته فيس خنجالا نفس خجالته فيس نما خن ربي سبحانه وتعالى الدنيا. ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. إيمانا مو نما جالته ملائكة. تنقم مجالته. إيمانا نما جالته ملائكة. إذن دنيا بواتا كان قبض ربي برات. Dhugaan itti jiraattu gartee itti jiraadhu. Idan tanaaf qadara ati beekuu qabdu. Waan Rabbiin sii katabe abadan hin ooltu. Nu harkatta. Wanni ati argatte sumaaf ta'e ati yoowwan kaase. Wanni ati gartee Rabbiin sii azali sii katabe sumaaf taati. Mana teessee riskii haanaaf fiduu wayitaati. Hin taatu bara. Nama gartee qadara آخرة دنيا رتي قدر كان دليل فن آخرة كان دليل فن. أيوة رب ورجال ثانا قد برا ورجال بدان قد مالي يوم فرا وسيت آيو. Meesii dhiiraa ganama faxaru jii usii taa'ee faxarri marwallatti haadhu hojii mee sammuu gabbuu jii. Gabbee barbaadata subii ka'ee deeme. Ogaraan beeleetii jira jee fiiga. Si dhiisii shimbirroon garaa duwwaa baateeti garaa guuttattee galti. Muushaati gartee haa gartee aaqila gartee waa yaadu dhiisi shimbirroon. Shimbirroon qadara daliilfattee mana teessee mana sii keessa. Taka guyyaa guutuu teessee waan miskiinummaan nu guute uummanni kun isaa fooqii ijaare kanuma sigala doolaara dhiqan fayyaa barka gadi. Gowwaa. Dalagachuu dhiifteeti nama dalagatuuf jedhii gadhee isaa fidanii bikka fedhe haa fidu maaltu siin ga'e? Minaa gabbaa. Maaltu siin ga'e? Dalagattee numa fidu atillee. Yoo dalagattee numa fidda akkuma isaaniiti. Atillee akkuma isaanii sammuu qabda akka isaanii miila qabda akka isaanii harka qabda. Maaltu si kaayate caccabsee? Waan Rabbi sii goode san gabbaatee barbaadu. هكذا. إذن تناف لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها. لبون تكندوت هنغراشي نسيفتو. ولكن حلال بربادة داجي رسول صلوات ربي السلام عليه. حرام إلا فنبليسين يجو. صدفة وأحسن إلى جارك تكون مؤمنا. والله خيتي تلولي نما مؤمنة تاتا. درجة مؤمنة في المسلمة غرا مقبت. نمي لقان إيمانك أبو قلت غرتي تلول. كيف قلت تلول رقم. تناف ربي سبحانه وتعالى مالجي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. أبو أنا بفا جبرا نجينا لم تكن جبرنا على أبا خيسني تلولا. ريما خيسني تلولا. يتامت مسكينة قلت جي رسول ربي سبحانه وتعالى. إذن لابد أن تتقف ركو غرتي الله إلمان كي الله ركو قبو فاميلين تي الله ركو قبو نمني صاحبة كي الله ركو قبو. ومن العجائب أني أتأثر تغرتي ورغرتي الذين يؤذون الجار. موسيقى دان موسيقى إلى ما يتبني بل قرآن غرتي كجولت تبنتي الله ركسون دندريس. قرآن تبنتي قرآن تبنتي تبنتي أوان رفنا نورات كيس بو كتاب ربي تكيس يدا قوة هاي نماز هذا تيتوا ما انتكس. وهكذا فكيف غرتي موسيقى نتغرتي إلى ما يتبنتي namni kun halkan ka'ee kan salaanne akka ibaadaan goon akka gartee gizee rafee salaata isaan kaane goota jechuudha. هذا أذية الجار. تناف من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونمن ربي بقيا آخرات آمنوا والله يسركن. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره قلت لا أول. نمن ربي بقيا آخرات آمنوا. ولهذا تناف نمني الله ركسوا ناقص الإيمان لا شك في ذلك أنه ينقص الإيمان. إيمان سر إرس. والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قيل من يا رسول الله؟ والله نمني والله نمني والله نمني. رفت صحابان رفتني أين يا رسول الله؟ من لا يأمن جاره بوائقه نمو الله إساء شر سافر راي ابو جارتي سدفت ابو افان ديرت ابو نمچ خندو فيا سوما براي گنگا سي فيلمان گيدله سي جارتين ديدس جارتين دي هو هو کرتے انسان رکمله گوتی وشاشه موتے جدرو خيسي ولتی بنتی مال گوتی ایا ولتی رفون دل دين وتك. هذا ازيه الجار. اذن تني مصيبه لا يدخل الجنه من لا يأمن جاره بوائقه. شر إساء جنة سيرو نمني قرتي الله لا لدو شر مسافر رأيب مالتا تي أخي الله خيچنكين خيسافو درغ گيسي شمرن ربي سودادا ربي سودادا فينا لاخينا إفين بليسنا والليتنا تبنتني موسيقى قرتي عمري تيسن غرتي علماء سيدي تيماوت شيخوتي سيدي تيماوت موسيقى غرتي حرام دغيفچون حرام. وكأنما كوانا سين دغيني چنگنا كنيت. Nashiidaa cufatti bana. Nashiidaa balaa tana. Kana ta musiibaa, ta ummata azaa goote, ta ummata kitaaba Rabbii dhoorkite. Akka namni kun gartee kitaaba Rabbii hin baranne Faatiyaa qara'uun nashiida gartee jalaa qacolloo jaa. Faatiyaa qara'uun beeku. Laa yaarifu an yaqra'a, Qur'aana qara'uun beeku, nashiidaa akka ajaa'ibaa jaa. Kana balaa dargaggeessi gartee gizee baase faatee itti barbaadu kana. Itti harkannaan eegas booda bakka harkannee maal goona jaa. Itti barbaada binaas hin jee. Idan afraffaan, waahibba linnaasi maa tuhibbu linafsik takun musliman. Waan ifii jaalattu obboleessa keetiin jaaladhu, muslima taata. Wayta ati waan ifii jaalattu obboleessa keetiin jaalatte, kibrii boonni si keessaa bahaa, istiin si keessaa baatii, keessaa boo'istii, warshaa istii. Allah egaa yoo waa bite meeshaa wanni jee nama biraa laalaa. Karaa inni harkate gartee namni biraa harkuun haraam isa biratti. Isumaa oofataa jechuudha. Yaa akhi, si geessi riskiin siis isaas nama wal geessi. Oduma obboleessa keetiin dheessitu ka biraa fudhatee ati tapha keessaa si baasa. Akkana namni hedduun tapha keessaa beeku muuman. Maali ati istiin dilli kun haasidi? Istii dhiisi. Waan ifii jaalattu isaan jaaladhu. Atuun feetu waan kana nama gartee waan ta'e isaan deemu. Isa argata. Maaltu siin geessu? Idan maal jee Anas ibn Malik radiyallahu anhu? Ergamaan Rabbii waan jee: laa yu'minu ahadukum, tokkoon keessan hin amanne, imaana guutuu jechuun imaanul kaamil, hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi min al-khayr. Khayri irraa dalagaan khayri dalagachuun khayri, amma wanni tun bar tirfii ni qabdi, akkanan ni qabdi, bar tana dalagadhu namni siin jiru hin jiru. Qoomii keenya irraa qoomii uummata biraa immoo agarree akkana gaafa nu akkam goonamee, akkam isin goonamee isin agartee histii nu keessa jirtu, agartee jahalii qadaratti qadaran beeynu, wallaalummaa guddoo nu keessa jirtu sanii beek. Osoo qadara beeyne Rabbiin ni kannaa abbaa fedheef. Ati jaalattee jibbitee saahibni kee tujjaara ta'ee agarta. Haasidi. Isaa tujjaara ta'ee agarta, akkam fi akkam akkam, maal taata bee, maal taata, maal fiddaa. Kaati silaa guddachuun feene. Haa odoon as jiru silaa namni asii Ameerikaa dhaqee biyya foogii ijaara. Nutu asuma jirru. Duun sassattee eenyu deemtaa duuba. Biyyaa dhawadhu deemtaa. Maa ta'isa? Maa ta'isa ree? Waan nafsi kaayee beeytaati. Hin beeytu. Kanaafuu histii dhiisi. Irra guddaa waan histii waan yoo jaantan eeggadhu. Hanga tun si keessaa baanetti, roosaa fi hanga ati hin ta'initti, hanga gartee qomatee tana balliftee histiin dhiifnetti ati milkiin ta'e jirtu beeka. Lannoo hirriiba hin qabdu. Alhaasidu laa yanaam, eessan rafa? Namni harkate cufti kafilaayitiin baatee fi deeme cufti garaa isa guba. Amma kuulan odoo as jiru walii namootaa cufti kute jee haa kutuba. Warra Rabbi godhee baa deemu. Odoo nuti as jirru maxxeen dhuftee jaartee jaa biyyaas biyya warra biyyaas akkasii bara. Odoo nuti warri asii dhalateehu mana hin jaarree jaa. Maxxeen dhuftee fooqii ijaarte. Ati maa ciqilfattee teesse? Maaltu ciqilfadhu siin jee? Maan dalaganne? Kaddaaba, haasida. Idan duuba gartee وإنما يحب الرجل لأخيه ما يحب لنفسه إذا سلم من الحسد. Inni tokko gartee waan ifii jaalatu gaafa inni obboleessaan jaalate waan nyoorraa qulqulluudha duuba namni san. Rabbi nu haa qulqulleessu. Shanaffaan, ولا تكثر الضحك, koflan guddisinaa jee Rasuulli. صلوات ربي وسلامه عليه. Kofli وإنه هو أضحك وأبكى. Kanama kofalchiisu, kanama boochisu هو الله. Si kofalchiisa dhugaa, kanama kofalchiisu Rabbi, kanama boochisu Rabbi. Haa ta'u immoo ati gartee namni irra guddaan gizee taa'us, gizee wanni ja'us kijibaan waan hin taane dubbachuu, waan Rabbiin hin feene dubbatee uummata kofalchiisa. Kanaaf. Iyyaakum wa kasratu dihki jedha Rasuulli salawaatu rabbi islaam. Oo ifirraa eegaa. Kofla heddummeessuu ifirraa eegaa. Fa innahu yumiitu alqalba, qalbii tana onnee teessirratti ajjeesti. Wa yudhibu binuuri alwajhi, ifa gartee fuula ifaa iimaanaa kana gartee sirratti ajjeesaa jechuudha. Kanaaf yeroo hedduu kofli halaaka nama godha. Warra komedii jaanii gartee warra nama kofalchiisuu qofaan waa nyaatu gartee hadaa musiiba. Nama kofalchiisuu gartee bikka deemutti wanni isaa cufti guutu. Yaa akhi, waan gootu ati zikrii tee quraana kee qara'ii. صلوا وسلموا على خاتم الانبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.